Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu maatii koo nageenyi keessan bakka artanitti isiniif haa baay'atu jecha oolmaan keessan akkamiidha? Akkamitti ooltanii keessumaayyuu qimamoonni jireenyi keessan akkamiidha? Maal fakkaata? Ergaan irraa ergaa ariifachiisaadha. Lammiilee Itoophiyaa biyyoota Dubaay keessa jiraataniif yookiin Arab Emireetii keessa jiraataniif jechaadha. Kana gaafa jedhu kan biyyoota biroo irra jiraatan yookiin biyyoota Arabaa kan biraa irra jiraatan of eeggannoo gochuu hin qaban jechuu koo osoo hin taane keessumaayyuu of eeggannoo guddaa fi of eeggannoo jabaa kan gochuu qaban biyyoota hunduma caaliyyuu Dubaay irraa fi yookiin Abu Dhabii keessa kan jiraatan Arab Emireetii keessa kan jiraatan of eeggannoo guddaa fi xiniqaaqee guddaa akka gochuu qaban kana dura isinitti meetiniin ture jira yookiin isin barsiisetiniin jira. Har'as deebi'ee irra deddeebi'ee kan isinitti himu isuma sanaadha. Waan addaatii miti. Xiqqoo ishee ni ulfaata. Qaanuunni yookiin seerri Dubaayii jechuudha. Akkuma jireenyaa fi firiidamii guddaa qabdu Dubaay keessatti illee qaanuunni ishii yookiin seerri ishii yookiin ruuliin ishii xinnoo ishii ni ulfaata ni kabbada waan ta'eef kalee dheengaddaa peejii isaanii irratti kan isaan poosti godhan yookiin kan isaan laxxafaniitiin jiran waan ta'e tokkotu jira. Namni tokko zeegaa biyyaas ta'ee zeegaa biroo yookiin lammii biroo ta'uu danda'a yookiin lammii biyya sanaa ta'uu danda'a. Adeemsa kalee dheengaddaa hamma har'aatti adeemsifamaa jiru keessatti waa'ee nageenya biyyaatiin wal qabatee yeroo taateewwan kun adeemsifamu qaama seeraa tokko wotaadara tokko yeroo inni waanuma ta'e yoo hojjetu nageenya haa buusu gocha inni hojjetu wal qabatee yookiin taateewwan wantoonni achitti waan ta'e ta'uu danda'a jechuudha. Gaafa lola jedhamu wanti ta'amu isa kana jedhamee kan ibsamu miti. Waan baay'een jiraachuu danda'a. Waa'een lubbuu namaa jiraachuu danda'a. Waa'een dinagdeen kasaruu, dinagdeen miidhamu wantoonni akkasii ta'uu danda'a. Ija keetiin ni agarta yoo ta'eetiin hin jedhee kiisii keetii mobaayila kee baastee yookiin silkii kee baastee wanticha taasifame sana taateewwan battala sanitti raawwatame sana kaasuudhaaf, footoo kaasuudhaaf yookiin viidiyoo waraabuudhaaf ni deemta yoo ta'e wanjala guddaadha. Akka seera biyya sanaatti yookiin akka qaanuuna biyya sanaatti gochuu hin qabdu, footoo kaasuu hin qabdu yookiin viidiyoo kaasuu hin qabdu. Fageenyarra dhaabbattee kaasuu dandeessa, dhiyaattee kaasuu dandeessa. Footoo kaasuu fi viidiyoo waraabuun hin danda'amu. Mamnuudha, dhorkamaadha. Kana waan ta'eef namni akka tasaa ta'ee osoo hin beekne kaastee jiraattu taate viidiyicha gadi lakkisuudha yookiin footoo gadi lakkisuudha hin deemin. Yoo footoo sana kaastee yookiin viidiyoo sana kaastee gadi lakkista taate mootiyyuu irmijjaan fudhatamu yookiin tarkaanfiin fudhatamu xinnoo ishee suukaneessaa ta'uu danda'a, ulfaataa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf namni tokko taateewwan battala sanitti adeemsifamu yookiin taasifamu footoo kaasee bilbila isaatiin yookiin viidiyoo kaasee kan sooshaal miidiyaa irratti gadi lakkisu yoo ta'e karaa TikTokiinis ta'uu danda'a, karaa YouTubii ta'uu danda'a, Instagram ta'uu danda'a. Sooshaal miidiyaa wanta jedhamu kamirrattiyyuu kan ati gadi lakkistu ta'e taanaan tarkaanfiin sirratti fudhatamu tokkoffaa adabbii waggaa tokko yookiin hidhaa waggaa tokko. Inni kan biraa immoo dirhama 100 kaffalta. Kanaafiyyuu wanjala kanarraa of eeguuf silkii kee kiisii kee keessatti dhiisu, footoo kaasuuf hin fiigin, viidiyoo kaasuuf hin fiigin. Tiktokariin ebalu akkas hojjete, tawaaqii tiktokar na'u, tawaaqii yuutuubar na'u jetteetiniin hin fiigin. Marachaa hin deemin, of eeggannoo godhi, xiniqqaaqee godhi. Haati kee abbaan kee mucaan koo hojjete yoom naaf gala jettees eegaa jirti. Yaada keetiin miidhamaa jirti, yaada keetiin godda'amaa jirti waan ta'eefiyyuu ati immoo viidiyoo takkitti waraabde akka waan addaa wayii argattu jireenya kee balleessuuf yookiin jireenya maatii keetii dukkaneessuuf yookiin golgoleessuuf hin deemin. Waggaa tokko hidhamuu miti, ji'a tokko maaliif hidhamta? Guyyaa tokko maaliif hidhamta? Kanati baateef dalagachuuf, of jijjiiruuf, maatii kee jijjiiruu fi namatti maxxantee jiraachuurraa ba'uuf of dandeetteetiin wanta ta'e tokko hojjechuudhaaf kanati biyya keetii baate malee hidhamte yookiin mana hidhaatti tasaqaayya'uuf yookiin immoo achi godda'amuuf achi keessa dhibamuuf dirhama 100 hoo eessaa fuutee kaffalta? Dirhama 100 miti dirhama
kuma kudhan eessaa fuutee kaffalta dirhaamuma kuma lama eessaa fuutee kaffalta wanti ati lafaa fiddu tokko hin jiru hojjattee fuuraa kee wixirtee dadhabdee dheebottee beelofteeti dirhaama kuma takkayyuu kanatti fiddu jechuudha kanaafiyyuu tarkaanfiin fudhatamu tarkaanfii hammana ulfaataadha kana gaafa jedhu an akka zeegaa tokkotti yookiin lammii tokkotti wanta natti dhagaame sheer isinii gochuuf yookiin isinii dabarsuuf malee inni kun ruuliin kun kan hojjetu ummata Itoophiyaa qofa irratti miti zeegaa kamirrattiyyuu mawaaxina biyyaa yookiin jinsiyyaa biyyaa irratti illee ni hojjeta inni kun jechuudha namni lammii biyya sanaatiyyuu ta'ee yookiin mawaaxina biyya sanaa ta'ee footoo ni kaasa yookiin viidiyoo kaasee sooshaal miidiyaa irratti sheer godha yookaan ta'u taate isaafillee sanuma qixaatiin addaa hin jiru ati waan zeegaa biroo taate wanti si holanii si qofa keessaa miidhan hin jiru kana waan ta'eefiyyuu uf eeggannoo isin barbaachisu godha ekeleen tiktokarii beekamaadha ekeleen yuutuubarii beekamaadha inni iyyuu poosti godheetiin hin jira anillee poosti gochuu qaba sheer gochuu qaba koppii gochuu qaba ripoosti gochuu qaba jettee iyyaadda taana baay'ee dogoggortee ekeleen beekama waan jedhamu tokko iyyuu hin jiru ati fi innillee tokkuma atiin fooloo 10,000 qabduu fi 1,000 qabduu fi inni fooloo miliyoona 5 miliyoona 10 qabullee tokkuma ji'a 9tti dhalatte innis ji'a 9 dhalate namni nama kan ija bishaanii hin nyaata hin dhuga shinti beetii seenee tatsadaaddaa bakka allaqa wanti addaan jiru bakka ilma namaa kana baay'ee birqii gootanii akkas gaara gubba saqqaltanii ilaaluuf yaalina namni nama bakka nama ta'uun kee qofti gahaadha ebaluu waan beekamaa ta'eef tiktokarii beekamaa ta'eef yuutuubarii beekamaa ta'eef inni iyyuu poosti godhee jira anillee akkas gochuu qaba jettee hin yaadda taate taana jireenya kee balleessaa jirta jireenya kee miidhaa jirta omaa wanni inni si fayyadu hin jiru bakka nama akkasiiti nyaatee dhugaa bakka ijji isaa bishaanii bakka qalalli godhi ilaali simple godhi ilaali easy godhi ilaali nama baay'ee akka abbaduuf iyyaalin bakka garuu kabaja namaaf gochuu dandeessa gaafa ati nama tokkoof kabaja goote taate kabajnis iffis godhamuu danda'a nama hin kabajju taana hin kabajamtu atillee kana waan ta'eef kabaja namaa gochuun waan jiru ta'ee garuu anaa ol ekeleen anaa oli jettee xaaraa gubbaa saqqaltee ilaaluuf iyyaalin namni hundiniyyuu tokkodha bakka waan wal caaluun hin jiru atis ji'a 9 garbaadhatamtee dhalatte innillee yookiin isheellee ji'uma 9 garbaadhatamee dhalate fooloo jechuun quxuriidha wanti addaa wayiitiyyuu hin jiru beektee beekuu baattee tamaartee tamaaruu baattee kuni waan qallaalii dhufuudha jechaadha akkas gootee ilaalte ekelee waan viidiyoo hojjete anillee viidiyoo hojjedha isa san kaasee sheer godha ripoosti godha koppii linkii godha maal godha jette jireenya kee irratti hin murteessin jireenya kee hin balleessin jireenya haadha keetii abbaa keetii hin balleessin maatii keetiitti hin dukkaneessin ofii keetiillee ofitti hin dukkaneessin waan biraa hojjedhu jiraadhu viidiyoon biraa ka hojjettu guuteera reakshin viidiyoo hojjechuu dandeessa fanii nagarii komeedii nagarii hojjechuu dandeessa wantoonni akkanaa kunniin osoo jiruyyuu waan hin taane keessa seentee jireenya kee balleessuuf xureessuuf maqaa kee hin deemini 100 miti 500 yoo ta'eetiin hin jedhe namni kafalee achi si baasu hin jiru dirhaama 500 yoo ta'eetiin hin jedhe namni achi kafalee si baasu hin jiru kanaaf waan akkasii irraa gabaabsadha akkuma kana dura isin hin jedheetiin hin ture karaa alaallee fiiguuf hin deemina keessumaayyuu ID warroon hin qabne yookiin paaspoortii warroon hin qabne karaa alaa fiiguuf hin deemina yoo qaama seeraa wajjin minaalbaat maatiin isin bira jiraatan qaama seeraa ta'uu danda'a qaama seeraa yoo ta'e inumaayyuu ID kaardii fi paaspoorta malee namni bira si teessisu tokkollee hin jiru jechaadha. Kanaaf hawiyyaa kee ni qabaatta yoo ta'e paaspoorta kee ni qabaatta yoo ta'eyyuu gochoota akkasii sanarraa of qusadhu footoo kaasu viidiyoo kaasu maal jettee wantoota akkanaa baay'ee marquuf hin deemin oomaas hin fayyadu isa kana bukeessuuf hin deemin wanti biroo hojjettee kan gatii siif qabu kan view baay'ee siif fidu kan subscribe baay'ee siif fidu kan like baay'ee siif fidu jira baay'een isaanii inkaasina namoota hedduu isaanii waan argee jiruuf inumaayyuu kan hojjettanii gadhiistanii osoo balleessitanii gaariidha jedheetan yaada sababbiin isaa adeemsa keessa waan sirratti fudhatamu hin beekamu irmijjaan sirra fudhatamu hin beekamu kana yoo jedhu isinii gorsa kennu malee an achi keessa jiraadhe miti achi keessa yoo jiraadhelee wanti badaan anaasaa haarullee hin jiru isiniif gorsa kennaara malee hundumaafiyyuu isin warroonni achi keessa jiraatan imaaraata keessa jiraatan xiiniqqaaqee gochuu qabdu of eeggannoo gochuu qabdu viidiyoo waraabuuf bakka akka nama kaameraa argin beeni akkas morma dheeressitaniitiin hin fiigina gatii wayiitu isiniif hin qabu abbaan fedhe
waraaba haa oolu yoo goddanyaa kee taateetiin jette ergaa dabarsuu fi dandeessa yoo namiidha lammi kiyyaa zeegaa kiyyaa ekaleen jetteetiin isaaf cannaqamteetiin jette ergaa dabarsuu fi waan jiraati kanaan alatti waan nasin fayyadne keessa seentee jireenya kee ofittiin dukkaneessini kan jirtu biyyaan baati biyya abbaa keetiiti miti biyya abbaa kee keessa yoo teetteetiin jette seeraan alatti waan ta'u yoo hojjatte itti gaafatamta itti gaafatamta tarkaanfiinsi barbaachisu sirriitti fudhatama. Gaafa biyya abbaa biroo keessa teettu, gaafa zeegaa biroo keessa teessu maal akka taatu gammatuun nama hin dhibu, tilmaamuun nama hin dhibu. Kana waan ta'eef iyyuu of eeggannoo isin barbaachisu piliisee waakkaachuu. Of eeggannoo isin barbaachisu godhaa maaloo waan akkanaa keessa hin seeninaa bakka hin cannaqaminaa. Kana gaafa isiniin jedhu sodaattaniillee roqomsaan oolina yoo ati silkii kee baastee wanta akkanaa hin godhin silkiin ofiin sin kaastu. Intina seeraa yoo qabaatte ID seeraa yoo qabaatte wanni dhufu tokko hin jiru tawakkaltu alallaa namni siree irrallee ciiseellee achittillee wanni dhufe yoo guyyaan namaa ga'e deemuu danda'a wanticha biyya sana keessatti gocha akkanaa adeemameef anarra ga'a jetteellee uf dhiphistee uf cinqaalleen oolin deebitee immoo maatii keetittillee gochoota akkanaa himtee maatiin kee akka hin cinqamne maatii keetiifillee yaadi. Zimjedhi obsiti du'aa godhi salooti godhi amantii keetiin malee haadha keetti himtee abbaa keetti bilbiltee himtee haawwalii keenya haadholii keenya hammam akka cannaqaman osoo guufatteeyyuu hammam akka haati kee rifattu yookiin haawwaliin keenya rifattu ni beekna waan ta'eef gocha akkanaatu jira wantoota akkanaatu jira jettee maatii kee baay'ee shibbireessuuf maal jechuuf hin deemin. Okay. Ergichi har'aa kana fakkaataa. Ergaan intala dhiira osoo hin taane lammiilee keenya guutumaan guututti kan Arab Emirates keessa jiraatan gaafa kana jedhu biyyoota biroo keessa kan jiraatan xinqaaqee gochuu hin qaban jechuu koo osoo hin taane ruulii isaaniitu xiqqoosi ni ulfaata. Inni kan biraallee peejii isaanii irratti kan laxxafameetiin jedhellee isa kanaadha. Nama tokko public yoo goote viidiyoo san fuuteetiin waraabdee publish when public yookaan gootu taate yookiin posti kan gootu taate ermijjaan siif kennamu tarkaanfiin siif kennamu kana fakkaata jedhame waan posti godhamee fi malee waa biraa miti baay'ee sin jaalladha bakka jirtanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu waan na bira dhaabbattanii na jajjabeessitaniif aizosh si bira jirra like gochuun share gochuun viidiyoo koo baay'ee sin galateeffadha ulfaadha. Nagahan ola bula